بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. Salaamtaa bareedduu warra jannataatiin isinin ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Awwalan wa qabla kulli shay, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, galata rabbii guddaati. Yeroo dhiyoo tanaa keessatti ji'a bareedaa ji'a ramadaanaatii wajjiniin turre. Khulaasatu ramadaanaa wa zubdatu ramadaan, cunfaa ramadaanaa jechuudha. Cunfaa ramadaanaa takkaahuu khulaasaa ramadaanaa, ashrul awaakhir jechuudhaan ka beekamu kana keessa turre jechuudha duuba. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, ibaadaa hanqa godhannellee keessanii goone rabbi nurraa qeebalu. Arrammoo gaa fuulli keenya kachi deebi'ee jiru eega ji'a ramadaanaa finne, fasalaamun alaa tilka shahri alkariim almubaarak, ji'a barakaa qabu san, ji'a guddaa san irratti nageenee haa jiraatu jenna. Gaa itti dhaammanneeti jirra, finneeti jirra. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walitukmilu lciddata walitukabbiru allaha alaa maa hadaakum wala'allakum tashkuruuna jedhe. Akkaanii fi ji'a ramadaanaa kana guuttattanii rabbii keessan shakartanii fi namni qadaan itti jiru illeen kan qadaa baasuuf jechuudha. Kanaafuu ji'a kana fixuu irratti alhamdulillaahi rabbil aalamiin, ashukru lillaahi rabbil aalamiin jedha. Egaa duuba obboleeyyan keenya, maaltu nurraa eeggama waan jirurraa irra waa xiqqasho dubbanna. Maadhaa ba'da ramadaan? Eega ji'a ramadaanaatii wajjiniin ibaadaa akka gaaritti tilaawaa quraanaatii wajjin, salaataa wajjiniin, taraawiyaa wajjiniin, miskiina gargaaruu fi rakkataa gargaaruu wajjiniin, hamtuu xiqqeessinee kheyrii baay'isuu wajjiniin ji'a ramadaanaa eega akkanaan dabarsine booda, ji'a ramadaanaa boodaa hoo maaltuutu nurraa eeggama waan jirurraa wal yaadachiifne jechuudha. Ibaadaan gabrootan godhan ji'a ramadaanaatitti ni dhaabbatti moo mootti fufti? ومن المعلوم أن العبادة لا تنحصر بشهر واحد أو بسنة واحد، بل العبادة مستمرة على الدوام ما دام العبد على قيد الحياة. Duba obboleeyyan keenya, waan beekamaadha gaa, gabroota yeroonii fi ji'a ramadaanaa keessa achi bahan, gabrootan rabbii kan durumaanuu dhugaan rabbi gabbaran, فإن الله حي باق لا يموت أبدا، رب زلالمت نجرا، الله زلالمت جبروا داف نجرا. جاء رمضان قد دبرسنه ملي، والعبادة مستمرة على الدوام، عبادان نمجرتي جچوره دوب. صلانينس نجرا، تلاوان قرآن نجرتي، ذكر ربي نجرتي، خيرنا الدادا توقع خان دلينو هم دي نجرتي. الحمد لله رب العالمين. رب سبحانه وتعالى قرآن تكجو بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. أكن جابر قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. أكن جي رب سبحانه وتعالى إيجا مشرك توتا رتي دي بسبودا، مشرك توتا ورين شركي داديسن، ورين كفري للبن، ورين إسلامنا رانا ميسن، eega rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan itti lallabee, yaa ummata jaahilaa waan kanarraa dhaaphaa eega jeen booda, rabbi akka jee balillaaha facbud, allaha gabbari yaa ilma nama, allaha qofa jechuun macmuula dura durse, aamila dura hasriif jecha, balillaaha, allaha qofa, facbud, gabbari ati, wakun min ashaakiriin, warra shukriidhaan dhaabbaturraa tahi je. Kanaaf egaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyallah muhammadiin illee akka jee quraana keessatti wa'bud rabbaka hattaa yaatiyaka alyaqiin, yaa muhammadow rabbii kee gabbari hamma duutii si dhuftutti jee. Kanaaf obboleeyyan keenya, أن العبادة لا تسقط ولا الطاعات لا تسقط عن العباد ما دام العبد على قيد الحياة عاقلا. عبادان قبروت الران كفتو yeroo hunda keessatti jechuudha. Namni gaafa ji'a ramadaanaa keessa qaraatii quraanaa heddummeessu falyuxaafiz alaa tilaawati kitaabillaahi subhaana ala dawaam. Yeroo hunda keessatti qaraatii quraanaa qara'uun, namni yeroo salaata taraawiyaa akka gaariitti waajiba eega gaggeesse booda salaata taraawiyaa gaggeessu falyuxaafiz alaa salaati tahajjudi, salaata tahajjudaa irratti eeggachuu qabna jechuudha. Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko ni gaafatamane, ayyul a'maali ahabbu ila Allah, yaa rasuula Rabbii, dalagaa irraa kamtu Rabbi biratti jaalatamaa jeeti gaafatame. Dalagaan hedduu Rabbiin fadhu. Dalagaan hedduu Allaaha jaalatu, tan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isii hedduu fadhu maalii ja'aniiti gaafataman jechu. Rasuuli keenya alayhi salaatu wassalaam. Gaafii akkanaa hedduutu Rasuulaaf dhufa alayhi salaatu wassalaam, namoota adda addaa baay'ee irraa gizee adda addaa keessatti dhufa. Arra duuba gaafii kana ugu gaafatan Rasuulli akka jee deebise alayhi salaatu wassalaam, yeroo hunda keessatti waan isii fakkaatu haala umma nama saniitii wajjiniin wal qabatu ni deebisaa kannaa miti, akkana jee. Ahabbu al-a'maali ila Allaahi adwamuhaa wa in qalla jedhu. Dalagaan Rabbiin hedduu jaalatu, dalagaan Rabbiin hedduu fadhu, dalagaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti gammadu, adwamuhaa, dalagaadha saahibni abbaan ibaadaa sanii irratti dawwamu jedhe. Kan yeroo muraasaaf Rabbi gabbaree hin lakkifne, yeroo muraasaaf godhee hin dhiifne, dalagaadha irra turan Rabbiin fadha jedhe. Dalagaadha irra turani Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fadha, wa in qalla, haanillee xiqqaattu jechuudha. Guddaa dalaganii dalaganii dhiisanirra dalagaadha irratti dawwamanii itti Rabbi qunnaman Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irra fadhaa jechuudha. Kanaaf nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam gabroota sahaabaadhaa kan gaafas jiruun akka jeen: yaa Abdallaahi, laa takun mithla fulaanin kaana yaquumu leyla fataraka qiyaama alleyli. Yaa Abdallaahi jeen, yaa gabricha Rabbii, laa takun mithla fulaanin, akka abaluu saniin tahin jeen, kaana yaquumu leyl, salaata halkaniitiif kan dhaabbatu ture jee. Abaluun san salaata halkaniitiif ni dhaabbata, salaata halkaniiti salaata, fataraka qiyaama leyli, hamma salaatu salaateeti boodarra salaata halkanii san dhaabe. Ati akkas hin tahin jee, dalagaa fuute irratti dawwamii jeen. Kanaaf obboleeyyan kiyya gaarii, eega jiini Ramadaanaa dabre boodaa soommanniniis nuu hafeeti jira. Soommana guyyaa Isniinaatu jira, kan guyyaa Khamiisaatu jira, ayyaamul biidiitu jira, Shawwaal jahantu jira. Egaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam: man saama Ramadaana wa atba'ahu sitta min Shawwaalin kaana ka siyaami daarii jedhe. Namni ji'a Ramadaanaa soommanee guyyaa 6 ji'a Shawwaalaatirraa guyyaa 6 kattii daate akka nama amata guutuu soommaneeti je. Maaliif jennaan, alhasanatu bi'ashri amthaalihaa, toltuun takka 10n galata galfamtee miti. Guyyaan jaan san baatii lamatti qixxaawa, guyyaa 60 kanatti qixxaawa. Baatiin kurnan, jiini tokkichi ji'a 10tti qixxaawa. Waliigala duuba akka nama amata soommaneeti. Soommaninis akkanaani nuuf Rasuula Rabbiirra alayhi salaatu wassalaam karaa nuu godhamee jira yeroo hunda keessatti jechuudha. Salaanni immoo, awwalan nuxaafidu ala salawaati almafruudati fi waqtiha almacluumati alwaajiba, salaata waajibaati eegganna jechuudha duuba yeroo hunda keessa salaata taraawiyaatirra. Waan nama ajaa'ibu, namni keenya, ummanni keenya baay'een isaanii jechuudha, ji'a Ramadaanaa keessa waan sheexaanii hidhamuuf, ji'a Ramadaanaa keessa waan kheyriin humna godhattuuf, ji'a Ramadaanaa keessa waani maasiyaan dadhabdee heefoo humna dhabduuf jecha ilmi namaa baay'een ibaadaadhatti deebi'a duuba. Yeroo jiini Ramadaanaa bahe akkuma waan ibaadaa wajjin baate, akkuma waan salaanni wajjin bahe, akkuma waan soommanni wajjin bahe, akkuma waan munkaraataa fi haraam dalaguunis baatuma takkittii san keessatti haraamiititti deebi'a jechuudha. Garan taane deebi'a. Kuni gaarii miti. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam Rabbii guddaarraa gunu odeessu jiru, Rabbiin: wamaa yataqarrabu cabdii ilayya bishay'in, wamaa yataqarrabu cabdii bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, gabrichi kiyya waan takkaan na dhiyaachuu hin danda'u jedhe, waanin an isarra dirqama godhe, waajibaan an isarra kaayerra sunnaadhaan gabrichi na dhiyaachuu hin danda'u jedhe. Salaata waajibaa lakkifnee salaata taraawihaadha. Wallaahi, farakacatu waaxidatun min alfariidati khayrun min alfi rakacaatin min annaafila. Raka'aa takka tan waajibaatiitu raka'aa 1000 tan sunnaatirra caala jechuudha. La fariidatu waaxidatun alfun min khayr min miliyoon fimaa siwaahaa. Fariidaa waajibaa takkaatu, dirqama waajibaa takkaatu salaata miliyeenaan lakkaawamu kan sunnaatirra Rabbi biratti irra jaalatamaa jechuudha duuba. Kanaaf obboleeyyan kiyya gaarii, Rabbii guddaa subhaanahu wa ta'ala itti dhiyaachuudhaaf durri wanni nuti godhuu qabnu albadu'u bil ahammi fal ahammi, karra fardiidha, karra waajibaa, karra dirqamaa wal jalaa dalaguu qabna. Karra waajibaa wal jalaa dalaguu qabna. Soommana irraayis karra waajibaa, salaata irraayis karra waajibaa, sadaqaa irraayis karra waajibaa, aqiidaa irraayis tarra waajibaa, waa hunda keessatti tarra dirqamaa tarra dirqamaatiin dhufuudha qabna jechuudha. Kanaas eeggachuudha qabna jechuudha duuba. Maaliif jennaan akkaaniif hin kasaarreef jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullah wabtaghuu ilayhi alwasiilaa jedha. Yaa warra Rabbitti amantan, Allaha sodaadhaati, wabtaghuu ilayhi alwasiila ay alqurba min Allahi subhaana, Rabbitti dhiyaachuu barbaadaa jedha. Maaliin Rabbitti dhiyaanna? Bi'aadaa'i alwaajibaati walfaraa'idii awwala. Jalqaba irratti waajiboota raawwanna, dirqamoota gaggeessina, ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa irraa nu gaafatu san dura kanafirraa gaggeessina jechuudha duuba. Achi boodaahi sunnaadhaan, manduubaataan, mustahabbaataan achi boodaahi dhufnaa jechuudha. Haraam keessattis durarra jalqaba irratti kufrii faa, shirkii faa, kabaa'ira faa, yakkoota gurguddaa kana firraa eeyneeti achi boodaa munkaraata hundaahu irraa baqannaa jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya gaarii, ji'a Ramadaanaa yoo dabarsinees ibaadaan teenya kunoo yeroo hunda keessatti alhamdulillaahi rabbil aalamiin nuuf jirti jechuudha. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. ربنا كجو نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام. ثم جعلناك على شريعة من الأمر يا محمد، eega nabiyyoota hedduu ergine booda ati shari'aa sii kennine, shari'aa irratti si goone, heera irratti si goone katti jiraattu jechuudha. في العبادات والعقيدة والمعاملات والسلوك الاجتماعية والفردية. سبحان الله، seerri نبي الله محمد irraa dhufe akkaataa aqiidaa keessattis, akkaataa ibaadaa keessattis, akkaataa akhlaaqa keessattis, akkaataa jiruu jireenyaa keessattis, akkaataa jireenya hawaasaa gamtaan jiraannuu fi dhuunfaan jiraannu keessattis Rabbiin shari'aa nuu kenne jechuudha. لا تتقيد بزمن دون آخر ولا بوقت دون آخر. Shari'aa addaan qoodamne jechuudha. Yeroo tana bichaa gabbarree firraa lafa keenyee amata eeggannee kattiin dhufne jechuudha duuba. Ibaadaan gariin gizee haa qabaattu malee, takka hajjiidhaa gizee haa qabaattu malee, takka soomanaa gizee haa qabaattu malee, soommanni waajiba. Salaanni shananis gizee haa qabaatu malee. Ibaadaan baay'een gizee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isiidhaaf godhe haa qabaattu malee, ibaadaan yeroo hunda keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa numa gabbarama jechuudha. Gabbaramuu numa qaba. Kanaaf soommanni keenya nurraa qeebalamuu irratti illee wanni ragaa nuu ta'u, ibaadaan teenya Rabbi biratti nurraa fuudhamuu irratti illee wanni ragaa nuu ta'u, eega Ramadaana finne booda ibaadaa irratti dawwamuudha. Eega Ramadaana finne boodaahis haraamitti deebi'uu dhabu jechuudha duuba. Kanaaf كان السلف الصالح رضوان الله عليهم يبكون 6 أشهر. Salafni saaliini baatii 6 gisee Ramadaana soommanan booda ni boo'an duuba. Boohaniiti Allaha kadhatan. Yaa Rabbi, Ramadaana soommanne, yaa Rabbi, ibaadaa Ramadaana keessatti goone, ibaadaa Ramadaanaa san nurraa qeebalii ja'aniiti بكل تضرع وخوف وخشية وقلب منكسرة، خشوع guutuudhaan, qalbii cabxuudhaan ji'a Ramadaanaa kan dabarsine sun yaa Rabbi nurraa qeebali ja'anii boo'anii Rabbi kadhatan jechuudha. ثم يسألون الله سبحانه وتعالى أن يبلغهم الله برمضان مستقبل. Eegasii baatii 6 Ramadaana ganaa dhufuu taa'uunillee yaa Rabbi kheyrii keessa jirtu dalagannaa nu eegii ja'aniiti Rabbi kadhatan. Kanaaf obboleeyyan keenya, nutis akkuma ummata salafa gaarii dabranii sanitti, akkuma ummata mu'mina nu dura dabranii sanitti, ji'a Ramadaanaa kan keessa dabarsine kanaas Rabbi nurraa haa qeebalu jecha, ji'oota nuu hafan, baatowwan amataa kan nuu hafan ilaa hanqa Ramadaanni kaan nuu dhufutti ibaadaa teenya akka duraanii caalaa cimnee akka gaariitti if eeggachuu qabna. Keessattuu فلنكون على حذر، if eeggannaa guutuu godhuu qabna من ذاك العدو اللدود، aduwwii guddaa jiini Ramadaanaa dhumnaan as bahu, shayxaana guddaa kana الذي يصدهم عن سبيل الله، karaa Rabbiitirra kan gattaa'e. Akkuma Qur'aana keessatti Rabbi duratti kakatee je, laaqucudanna lahum siraaxaka almustaqiim. Yaa Rabbi, ummata kana isaaniif karaa kee diriiraa irraan gattaa'a, asudduhum sawdan saddan, deebisuudhaan isaan deebisa jedhe. Karaa kheyrii hundarraayin isaan deebisa, fuula isaanii kheyrii fi isaan akka waliin agarreen godha jee kan kakate san, ji'a Ramadaanaa keessa Rabbiin baatii takkaaf kan hidhe as bahee waan jiruuf jecha, obboleeyyan keenya, if eeggannaa guutuudhaan aduwwii kanattis dammeeynee, lubbuu teenyattis dammeeynee, ji'a Ramadaanaa daran akka jabaannu dhaamsa juun isinii dhaama. Bakkuma jirtanitti gaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nageessinitti haa ta'u. Nutillee ji'a Ramadaanaa kan keessaas baane guutuu Rabbi nurraa qeebalu isiniin jecha, gara fuulduraatti insha Allah sagantaalee teenya ta'u gaa kan zaadun ala xariiq ja'u saniin qabannee gaa dhawaataan ka walitti deebinu taha. بالله كم تستطب القلوب.